ijoollummaa kooti kaasee fedhiin sun waan na keessatti uumameedhaa fi gumii saayinsii fi teekinooloojii yookaan gumii kalaqaa kan jedhamu keessatti hirmaadhe. Achi keessatti hirmaadhe akka ga'ee kootitti wanti narraa eegamu muraasa kan hin hojjedhee ture. Isaan keessaa kalaqni sooftiweerii isaan tokko akkasumas illee kalaqoota kanneen biroo kanneen haardiweerii wajjin kan walqabatan ni jiru jechuudha. Kalaqaa sooftiweerii kanneen ta'an fakkeenya fudhadhee yoon isiniif kaase egzaamineeshin siistemiin isa tokkodha. Egzaamineeshin siistemiin suni kan inni irratti hundaa'e barattoonni erga taabileettii fudhatanii haala salphaa ta'eedhaan mobaayilii isaanii irratti yookaan taabileettii isaanii irratti qormaata haala eegumsa qabuudhaan akka fudhatan taasisuu keessatti ga'ee kan qabuudha jechuudha. Kanaaf appilikeeshiniin sun kan inni yaadamee hojjetamee fi barnoonni qormaanni taabileettii barattootaa irratti barattoota sanaaf haala qulqullina qabuudhaan akka kennamu hubachuusiisuudhaaf jechuudha. Innis bilbila appilikeeshinii sana bilbila isaanii irratti dabarfatu. Appilikeeshinii sana erga bilbila isaanii irratti dabarfatanii yeroo qormaataatti appilikeeshiniin suni taabileettii barattoota sana ni qollofaa jechuudha. Kun immoo kan inni gochuu danda'e piroogiraamingii adda addaa fayyadamuudhaan taabileettiin sun akka inni appilikeeshinii jecha wajjin wal simu taasisnee jirra jechuudha. Kan inni fayyadus yeroo barattoonni qormaata qoromanii dookumeentii garaa garaa yookaan barreeffamootaan kanneen walqabatanii qormaaticha wajjin kan walqabatan yeroo dubbisanii barattoonni haala salphaa ta'eedhaan qormaata sana hojjechuu danda'u jechuudha. Appilikeeshinii kanatti fayyadamuudhaan garuu utuba barattoonni suni bilbila isaanii irraa homaayyuu iddoo tokko tun ga'in yookaan keessa walii gadi deemanii riisoorsii garaa garaa fayyadamuudhaan qormaata sana utuun hojjetiin haala qulqullina qabuudhaa fi eegumsa qabuudhaan kan barattoota sana qormaata sana qoruudha jechuudha. Kuni seerver saayidiidhaan hojjeta, seerveriidhaan hojjeta jechuu kooti. Manaaj gochuu ni danda'u, barsiisonni qormaata irratti baasuu ni danda'u, akkasumas illee qormaata sana sirreessuu wantoota garaa garaa gochuu ni danda'u jechuudha. Kanaaf barsiisotaaf faayidaa guddaa qaba. Kunis immoo yeroo barsiisonni manatti galanii qormaata barataa har'aman ni hambisaa jechuudha. Akkasumas illee riizaaltiin barattootaa kallattiidhaan yoo barbaadame qaqqabuu ni danda'a yookaan immoo takka turanii xiqqooma akka ijoolleen itti hin qabamne gochuusuudhaaf yeroo barbaadanitti gadhiisuu ni danda'u jechuudha. Kun immoo adeemsa baruuf barsiisuu keessatti ga'ee olaanaa kan taphatudha jedhee yaada. Tolee, kalaqni kun kan inni hojjetame anarraa hojjetame waan ta'eef ba'an immoo barataadha waan ta'eef xiqqoo gama barnootaadhaa fi gama kanaa walitti qabee deemsuun xiqqoo rakkisaan ta'a. Kanaaf utuu seerraa hojjetamee jira ta'e akka inni fooyya'u nan beeka garuu amma hin dandeenye yaalee sadarkaa kanarra geessee jechuudha. Kanaaf gara fuulduraatti akkuma deeggarsa argadheen mana barumsichaa irraa deeggarsa argadheen sadarkaa kanarra ga'e jechuudha. Daran gargaarsi ammas yoo jiraate appilikeeshiniin kun yookaan sooftiweeroonni kun babal'atanii iddoo guddaallee ga'uu ni danda'u jechuudha. Akkasumas illee mana barumsaa qofaaf hojjetatu hin taane appilikeeshinoonni kun sooftiweeroonni kun darbee organizeeshinii adda addaa yookaan dhaabbata adda addaaf illee fayyaduu ni danda'a jechuudha. Kanaaf akkuma gargaarsi dabalaa deemu akkuma meeshaaleen itti fayyadamanii hojjetanis dabalaa deemu daran appilikeeshinoonni kun sooftiweeroonni kun baay'ee mijatoo ta'uu danda'u jechuudha. Barataan kun barataa adda dureedha. Kalaqa gara torbaa olii qaba. Kalaqa garaa garaa gara torbaa jechaadha. Kalaqoonni kun kan hardiweerii kan ilaalaman hin jiraatu, sooftiweeriin keessumaa appilikeeshinoonni adda addaa exam file, evaluation file, notice system waan jedhan haga FM mana barumsaa keenyaa hundeessuu illee walumaa gala gara kalaqa torbaa qaba. Isa cinattis hiriyoonni isaa jiru kan kalaqaan beekamani. Dursa garuu isa kana kan qabnu kan waan garaagaraaf dhimmoota garaagaraa yeroo namni nu gaafatus kan dursinee kenninu isa kana jechaadha. Kanaa ol waan amma jiru irratti dhiyeessii osoo dabalate, dhiyeessiin osoo argamee fi waan hamma ammaatti goone irratti daballee fuulduraafis kalaqa kana irratti xiyyeeffanne, innis nuyis irratti xiyyeeffanne akka hojjennuuf dhiyeessii gama keenyaan barbaachisu hundumaan taasisnee yaanna.